onkololeessa 26,000 raayyaa ittisa biyyaa ajaja akkaabaa irratti garee shororkeessaan TPLF haleellaa qaqqabsiisee kanaan walqabate mootummaanis naannoo Tigraay irratti hojii seera kabachisuu eegale. Hagaruunannaa hizbuun yetaaddagawu yaagar makkalaakiyaa saraabitti. Raayyaa ittisa biyyaa biyyaaf ummata isaa eegaa jiru irratti galgala har'aa maqalee eegaleem garee juntaa kanaan haleellaan irra ga'eera. Yeroo kanatti biyyoonni alaa miidiyaa isaaniitiin fayyadamuudhaan maqaa mirga namoomaatiin tarkaanfiin seera kabachisuu kanan kaayyoo ofii isaaniitiif oolfachuu jalqaban. Miidiyaawwan kunneen biyyoota shororkeessitootaan barbada'aniin wal bira qabuudhaan maqaleen boombiin barbadaa'uu fi Tigraay baduu fi jechuudhaan olola sobaa gabaasaa turan. Olaantummaa seeraa marsaa duraatiin miidhaan qabeenyaa fi lubbuu namaa osoo hin dhaqqabiin raayyaan ittisa biyyaa naannoo Tigraayitti hojii seera kabachiisuu isaa karaa milkaa'een raawwate. Miidiyaawwan kunneen injifannoo arkame kana hin dhageenye hin arkine jechuudhaan callisuu filatan. Garee isaan deeggaran cinaa namoota siviilii propagandaa isaaniitiif hirmaatan irratti tarkaanfiin seeraa yeroo fudhatamu mootummaan Itoophiyaa namoota ajjeese jechuun oduu sobaas gabaasaa turan. Ardii addunyaa garaagaraa irra deemuudhaan odulee garaagaraa kan hojjetuudhaan beekamu gaazexeessaan Jeef Biirsan maayikaadiraatti dhumaatii sanyii irratti xiyyeeffateen namoonni 1,564 dhumuu isaatiillee gabaaseeti jira. Is Ethiopia. This is my cadre to be exact. And in this community, at least 1,564 people were slaughtered. Kun Ethiopia da. Bakkin itti argamu kun maayikaadira jedhama. Jiraattota naannoo kanaa kan ta'an namoonni 1,564 karaa suukanneessaa ta'een ajjeefamaniiru. Miidiyaan warreen alaa garuu garee shororkeessaa kanaaf ooganiiru. Miidiyaawwan biyyoota alaa yeroo isaan karaa sirriinii fi madaalawaan gabaasan hin mul'atu. Ittuu yeroo isaan garee TPLF deeggaran mul'atu malee uummata bal'aa Itoophiyaa yeroo isaan dagatan dhaga'ama. Mirgi daa'immanii wayita garee TPLFiin sarbamu miidiyaaleen akka Niiwoorki Taayimis, Asoosheetid Pirees akka jagnummaatti yeroo haasa'aniif mul'atu. Uummata Tigraayiifiin dhaabbadhaa jechaa kan sobu garee kanarraa dhalachuu ishee haa dubbattu gaazexeessituun Harmeellaa Aragaawii miidiyaalee alaa karaa madaalawaa isaa hin eegganneen keessattuu fedhii Ameerikaa guutuudhaaf qofa akka haasa'anillee dubbatti. Del, much of the Western media is getting it wrong and I gather it's because they're doing the bidding of the US government. Miidiyaaleen biyyootan dhiyaa baay'een isaanii dogoggora hojjechaa jiru. Kana kan godhaniif ajaja Ameerikaa raawwachuufidha. Mootummaan Ameerikaa michuu TPLF bara dheeraati. Hundeeffama garee kanaaf biyyoota lixaa deeggarsa taasisaniiru. Olola garee kanaa ammas miidiyaaleen biyyootan lixaa sababni isaan deeggarsa taasisaniif Ameerikaanis deeggarsa waan isaaniif taasisaniifidha. Muuxannoo hojii akka ragaa amansiisaatti kalaqqaa'u gaazexeessaan BNC Bin Walter gaazexeessitoonni ati akkanatti komattu kun kaneen ani itti amanuudha akkamiin akkas jettaa jechuudhaan gaaffii gaafateef. So I happen to be of the ethnic group that TPLF claims to represent. Ani ummata gareen kun bakkan bu'aa jedhurraan dhaladhe. Gareen kun waggaa 40 dura kan hundeeffamedha. Yeroo sanattis ummata kana sirna kominizimii jalaan bilisan baasa jechaa ture. Amma garuu kaayyoon hundeeffameef ala baheera. Ummanni Tigraay hiyyummaa badaa keessatti argamu. Akkasumas jireenya hamaa dhiibaa jiru. Kanaafuu wanti miidiyaaleen dhiyaa mootummaa Itoophiyaa hammeessanii dhiyeessuu barbaadaniif yeroo dhiyoas odeeffannoo dogoggoraa irratti hundaa'uun mootummaan haleellaa qilleensaan lammiilee nagaa miidhaa jiraachuu nutti himaa jiru. Garuu dhugaan jiru kaayyoon haleellii iddoowwan loltummaa naannoo Tigraayitti argamu haleeluudha. Odeeffannoo dogongoraa waa'ee lolaa dabalatee muummee ministeraa Dr. Abiy Ahmed midhaan deeggarsaa gara Itoophiyaatti akka hin seenne dhorkaniiru jechuudhaan oduu dogongoraa kan baase gaazexaan Ingiliiz The Telegraph maqaa Itoophiyaa gurraacheessu itti fufeeti jira. Akka waliigalaatti lola bakka bu'iinsaa Liibiyaa fi Sooriyaatti taasisaa turan Itoophiyaa irratti raawwachuun mootummaa dadhabaa dhaabuudhaaf ta'u mootummaan Itoophiyaa yeroo baay'ee ibsaa tureeti jira.